Gaabazimee akka lamoo akkana naasofne nu dhuftee. Bakka feetetti waan fedhe ajajadhu nagee kafallakka burji kalifaa iji. Ono ana sponsora ta'aafi. Kana ooftan. Kana booda mana kana yoo dhufte. Rakkoota Mana kana yoo dhufte. Jabaa jaaladhu ajattuun malee fatiidhaan akka dhaasotte kan akka naasofne akka randeebine shi. Iyyu. Fati. Jara kanneen lamaan. Ha? Wama waan fedhe haa ta'u wama jara kanneen lamaan na jibbisiisu osoo argadhe. Laa ilaaha illallah astagfirullah tufi. Dhageeffadhu Fati jara lamaan osoo hin ta'e jammar alaa kullee haa dhiiruma waan ta'eef maal sii gooti deerti. Warra balqaab jiruu mataa keetii jiraachuu maali? Ani hoo. Kana oofta. Layitaan ooftaree maal jechuun. Banne. Waan hin taane hin dubbatin ati jammar maal jechuun. Arafaat ani bar soddaadha akkamii akkana ana bara teettee akkana jetta bara. Kana oofta soddaa maal walii kanneen maal walii raafuun? Taa'ii. No Akka nama waliin beekne nun godhinii taa'e Arafaat. Xaabiyaa galaqqabee gaafate gurbaan. Kanaafuu tasgabbaayiti ati tama dur akkuma dur si beenu sanii taphadhu. Fati dhugaa rabbii dubbachuuf sirees ani dhageeffadhu Fati. Meetaappii godhaafi uummata nama 100 fi nama 5 jirtanii meetaappii godhaafi. Waa'ee fakkiin na fakkaati. Moo hin dagaama sagaleen kee. Ani bar araara dhufte siisee adura Arafaat. Arafaat Toofiq immoo maqaan kun akkamii qofa tokko doktoriin baratee faana. Laa. Dhageeffadhu Fati dhiira dhiisi wallaahi na amanidha. Ana amma giseen dalagaa khiiraa bi already dubartii biraniin seenaniin koflaniin tabaddaa sooroon mana bakkaatti kashoo ingiriftee khiyaa boqonnaa khiyaa rafuu ergas dalagaa kiyya. Ergas ingiriftee khiyaa dubartii hojii koflee taphachuu. Khalaas. Fati leddu dubbistu. Kalli walli dhiira. Maal si gooti? An kajala. Maal jechuudha akkana jettu dhiirri anjisi. Dhiis Fati. Isii sukkuumtee ajaarraa baateetti abdii kuttee dhiiste waan ta'eef isiin dhagahin. Arafaat ati akkamitti dhiirri kalli walli jettu. An kajaaladhu akkamitti dhiisa jedhaa amma dhiisuu hin barbaada garuu akkamii. Akka isii kana jireenya irraa abdii kutti. Isii nama jireenyaan abdii kuttee bara akka dhiirreetti mul'achuudhaan. Isin immoo jireenya jiraataa jirti maal jireenyaan Jireenyi dhiiraan alaa akkam jireenya qaba. jireenya. Fati sagalee ol fuudhii dubbadhu mee waayifaa kiyya na fakkaate daataa si qabaa jira moo waayifaa kiyya sagalee kee dhagamaara? Ati seerumaan nu biraan jirta jedhe Arafaati. Isiin ta'uufiiti lubbiyyee jettee nama meeqa ganaa garaa raasaa turteeti ay deebitee siin hin jaalatin siin jetti maal jechuudha? Laa ani siin hin jaalatin hin jenne bareedaa kiyya taragaaga gin akka mataa kiyyaatitti fakkeenyaaf ani hin barbaaduun jee malee Fatiin hin jaalatin hin jenne afaan kiyya nan baane noo. Dhiira malee jiraanna jettee gorsaa hartaa bar. Laa ani akka mataa kiyyaatitti fakkeenyaaf already alla Jibriilaare ol deebisi eeban. Amma waa hagoonu lubbiyye. Jibriil deebisi Fatii. Nacha kasem inde waa Jibriil. Arafaat tofi godhee barreessu jira. Oo maal jetti? Amma waa hagoonu. Dubaay siin taane jedhe. Biyya siyaa jijjiiru Dubaay siin taane. Taateettiin baga irraanfatte ka qara jaalattu Waa'ee isaan kiyyan araggatu jira wallaahi laazima. Hin taaneef Dubaay. Dubaay hin taaneef irraanfatteetti biyaansi. hin jijjiirraaf. Mucaa qara irraa maraatsa irraanfatteetti bakka. Lakki biyya jijjiirraaf amma. Dubaay hin taaneef amma yeroo Dubaay hin dhufin isiin akkana naasoftu. Nama sammuun keenya kan adda weeda dhugamaanu. Namni maal taate lubbu? Tani narra gaggaatanii jirtanii isin lamaan si jammaroo maa osoo naan jettanii attarra qabu. Osoo nu jirru. Tani addaachuun yaala. Hirribaan an kaasin ka. Maal koosi yaa ta'u? Maal naa taata hin fuuta. Fatii. Lama fuuta, sadi fuuta, afur fuuta waan biraa maal naa taata yee lubbu. Seerra gagga'uufi ka. Fatii Jibriil galcha kaa. Yoo atama. Sikin jira bar lubbu argaan jirtu. Mul'adhuumi. Maal jettee?
Maal goota dhiirri kan liyoolli hin jenne abbo. Dhiirri itti mul'atu dhiisaasi. Jibriilin je Jibriil galche. Jibriil dhiiraa Eessa miti jirsitti mul'adhu? Mee hin turte. Rafaarti isiin bakka raftu nutti haasa'aarti. wallahi Jibriil hin jiru. Haaraa himaa sobdan. Wallahi jira. Ittaas ta'e koo sagalee sin beektu. Jibriil waan jedhiin. Fati ati illee mudina qabattee jara faana. Ana lubbuyyee barna dagatte. Waan balkaabaan jira maal taate wallahi si gubbaa jira. Jibriilii siin jee bara biibati. Ikkoo kunoo ila Jibriil. Atu ol harkisii hoo galee biin bahee ati akkas jennaan bahee ol deebi'u bahee. Okay, dhiifamaa kootu deebi jeenish. Kootu ol deebi Jibriil mul'atu. Mucaa akka mul'attu seene ofiillee. Inni dhiiraa miti jedhee koye. Ka isa yaamaa kaawwan didduuf. Kan oofta. Kunoo na boochise laal Jibriil. Badee. Dhiiratu kana qaba danda'e. Amma kunoo Jibriil si dhufeera gubbaa jira shii. Yaa amma dhufe. Haa na gubbaa maal godhe na jala dabarsi malee. Laa ilaaha illallah maal jechuu? Dhaabeen kala kalam. Salaam alaikum Jibriil. Waalaikum salaam. Islaamaa mudii qabatta. Naannoo si malee si jammar dhiirri kan liyoolli jettee miire? Ne arte lubbuu. Maaliif hin aarre maal jechuu? Kan oofta. Akkamatti. Alaa qabu. Naguma alhamdulillah. An bakka ati jirtu maleen seenu ati dammoo dhiirri kan liyoolli. Si jammaroonni akkana hin ta'u? Waas hin ta'ini bakka haayee. Yaa akkasin jetture. Kaawwan ayiddaa. Kan oofa kana. Leesh tana oofare si jammara ooma jiru kun bar. Fati agartee mee waan ishii hujiisi. Fati koo. Allahu akbar. Akka nama jibbisiisa. Sadi fuudha, afur fuudha, lama fuudha, maal fuudha. Sirma mucaa miskiina illee balleessite ati mucaa fayyaalessa qara waa akkanaan beenne iyyuu. Ati adabadhuutii filannoo kee sirreessi kaa'anii ani sirraa rakkoon qaba. Filannoo sirreessuun ka biraati boru jaartii sadii afur shan jaha yaaduun ka biraati. Yoo ati didde maal haa goonure? Jiraaf. Yoo ati didde maal haa goonure? Jibriil waa si gaafachuu fadhe dhiifamaa wajje. Ginsila keessaan si gaafadhe naaf bareeda ture beektaa. Okay, no, rakkoon qabu. Akkamiin si haa gaafadhu? Keessumaan na gaafadha siin hin ta'u. Laala sanii gaafachuu osoo hin yaani amma haaqila cinaa dha'iitti migawaa dha'iitti mette beektaa Oromoo. Akkan. Dubbiyyee nama gaarii taate akka Dubaay dhufte. Amma ishii tuttuqaadha. Karoof. Innaa akkas ni beektaami. Akkaan san akkasiiti akka biraa. Si galtee Jibriil walaa kabanya muturaa kaafadhu. Fati dhage Jibriil akkasan beektaami akkasan akka waliin beeknu san. Hin beeka. Wallahi Mariyaana waraa buutees akkasan akka haan sigalee lubbu akkasan. Beekee jira Arafat. Waliin somnu gaa hin beeknees. No beekee. Akkasan akkas godhaati. Keessaan akkas godhaa. Amma nuti seeraan itti haasa'uu hin dandeenyu qoy nuti mana Fatii kanatti haasa'uu hin dandeenyu qoy nuti. Afaan nu qabdaniire dabaree nuu kenna. Akka feetee Dabaree deemu yaadna nuti naaf Jibriil dalaga roollee guyyaa deemu yaadna inshallah. Fatii tana dhugaa rabbiin hin jaalladha miskiina wallahi. Kaisii jaalattu ana akkamiin na jibbita qoy. Ka seentee dhiiran barbaannettuuf. Badee na qabe gaamma walitti jidduutti qarbabame. Osoo allubbiyyee jedhee bakka meeqa dibbeessiidhaaf ati immoo dhiira ijaan argaan barbaadu naan jetaa dhuftee sanuma mataa gubbaa si kaadhee. Badee nama salphadhe baran. Jibriil. Lubbiyyee. Wayyee lubbu. Ilaaneeruma barbaadan jettuu bara kana. Ishee.
Aki nama lama qixa na jaalate. Lachuu hiriyyaa. Anillee lachuu jaaladha. Yoo an adda baasu hedu kun kan balleessa. Kun kan balleessa. Mucaa qara fayyaalessaan jedhullee dhaqee kun balleessa. Kam keessaa filadha jara lamaan malee immoo dhiirri biraa dhiira natti fakkaata. I'm so sorry. Kana oftaatillee nama ofatii xaabiyaa qalaqalte dittu tan dhiiraa miti Anaaf biyyeen bara mala wal fakkaataa qabna. Hin lollallee garaa keenyallee qulqulluu. yaa akkasumee Jibriil Mutra qomeeti deebina Jibriil Mutra kafan waan isin jechuu barbaade akkasan agartee mi akkasan noodha beektaa kaza Masaan jirtu abboota ofii jana taarti fati. qoy had itti deebina qoy obsi bareeda fatii jechuun harka kiyya jirti obsi inna Jibriil Mutra kafadu wala kabanyu ati mutii kana maa godhe chaaltammoo jaartii si bira jira minati Aye, no, sagale nasi wana ati wata awan tan dubbati nasi. Annama beras jamar inum be ko kan nasi male. okay erga kaste he kaza wa san kan bira design bira sigalu dandaga ba kayo sigale na gale jai Besi dibaca sih kan. Kau gestar. kana ofa kana ofa fadi Waan herreegaas. kana ofa son sana so wan regaso No, no, herrega miti banna tis imoidi. Asuma keessa mina mi drama qabdan bakka jirta inaafi daa'im barbaada. Afurta miila maali afurta miila drama. Jamar animal argadare. Arfi jiru ka. naarse bakka di sifati di sinarse anarse jira nagi ambula Ani mara meeti jaartiin ashuma deena irraa kisri tsama. Site mama ingiro muhundas dhuftee Arafat fati sabin Afurta miila ka singkat. Oke beri kopi singkat nama. Maalu kabara gajaal si maqaa keetiin akkama di fati tiya Asih mau nak kena garum akan mati gurbi. Nama dhiisteettaami waan akkasii yookaan karaa itti dhiisuu na him yookaan ijoollee kanaa waa jedhinaa. me ijoolleen tam Abdurrahmaaniif seefa kaa. kana ofta warruma jiru kana moo Kabraa osoo ta'e maaliif qaaqa ደስ ነበር የሚለኝ ሌላ banne okay ati kam jaalatte isa lamaan keessaa qacellu Mataa gubbaa si kaayannee bare. Lubiye. garuu lachuu jaaladha gin waa ana Mataa gubbaa si kaayannee bare. baasuu hedduu waa balleessan lachuu keessatti hin balleessaa. kam jaalattame ajechuu yaani fakkeenyaaf amma already lachuun jaalatta lachuun si jaalatan jaalala jechuun jaalala haa yaani onneen takka nama takkaaf misaa walala Lachuu jaaladha. kana of onneen takka nama takkaaf Lachuu jaaladha. lachuun jaalala jechuun akkam muka lamaan qabajanii muka lamaan koranii jette oromoo nabii Baasuun barbaadaa tokkocha keessa yeroo baay'ee deemaniiranii tokkocha keessa adda baasuu hin barbaade yoo an adda baasu hedu ku adda waa balleessa kun ammoo itti aanee boru waa balleessa akkami adda baasa naxifi isaanii wal caaluu didi. alaa kulli alakkee godhu seemu luka lamaan qabajanii muka lamaan koranii jette oromoo yeroo mammaaktu dhagaartaa lubbuu Lolchiisu agartee ati lubee. Waan wal lolchiisu agartee. maati Ani bar kanaaf lolaane. Tokko filadhuutii tokko adeemuun jedhaan. Jarri lamaan yaada lubbuu keessaa dhaqanii mari'atanii walii kennuu hin danda'an. An seefatteerume Abdurrahmaanitteerume lachuu akkana jaalata hin beeka waan ta'eef seeffatti yeroo bakka Ani kanaaf bar garaa kee fayyaalestii siin jedhaa bar. bitanaaf hin ta'e lubbuu. seeffatti yeroo mi lubbuu Seefaan biyyaa ala jira Abdurrahmaan as dhiyoo jira kanallee. laa bakka garaan jiru miilaan nama geessaa jette oromoo yoomiyyuu yoo jaalatte jiraatti Mee akkana fageenyi daangeessu
Ishi waa balleessa kaa inni bar. Asumatti waan jaartii sadii waan jaartii afur illee haasa'a. Bakka sananneen jibba. Akkasii miti ilaalaa lafaati. Lama sirra fuudha, sadii sirra fuudha, afur sirra fuudha jedhanaa. Wallaahi mee bakka tana weenis ni mana dhaggeeffadha. Asoonni jaaladhaa miti. Jaalaltii isaa quxurii sagal quxurii janan fakkeessite. Na fakkeessite wallaahi fachiitii yamee na caqasi na dhagayti guurii guraaf warabbal kaaba warabbisa. Indahun joon isa nagarre aduun guyyaa tunarraa dhiine nyaata biqa yaani innaha halkanii guyyaa adda wallaalee warabbal kaaba innisa indahun narra fuudhuu dhiisiti jaalallee qabaatee akkamiin isa sanirraa muramaa yaada malee akkamiin isa sanitti heerumee bultee hojii gad dhaabbadee jiraadhaa sammuutii jettii hin beeku akka mataa fayyaatitti gin ati akkas ta'e miti maaliif onneen takka nama takkaa fi Hireenii fi ilkeenis tanuma duraati. Heerumtee baateen maqaa miti. Fuudhee baaseen maqaa miti. Erga waliin dhuftanii wal fuutan wajjuma jiraachuu. Saa walala. Eeyyuu ila waan ta'e bee arafaatiin nu'u hiriyyaadha nu martu jechuudha. Hiriyyaa noormaalii hin jiraa miti. Kana oofta. Nu isaan illee na jaalata illee isaan jaaladha. Okay amma bar adda baasuu barbaada jarri hiriyyaa. Garuu dura Abdurrahmaan mayyuu wayya xiqqoo. Laa Abdurrahmaan deesse. Incadhisa. Amma hoo maa dhiisa isa? No. Isuma kana wayya. Kana wayyaani. Isuma kana wayya gin akkan isa kana laalutti illee inni yaani nama tokko beektaa jaalalti takka ijaajaan takka guurraa takka dhagayti dheetti Oromoon. Saa walala. Kazaa inni kun amma silaasirraa illee humaan jiru yaani bakka. Lama sadii hajoo san jala hafu qaba. Hantuuta bareera deemu bareera ni dhaban jettee beektaa Oromoo. Seefa jedha lama sadii. Anjaasa sheeringiin hin barbaadu jedhaaraan ammoo. Ani yoo kan murtii kee nan beeksifne ta'e ishii naga waggaa lama akkanumatti hennaa jette osoo waan murteessiin. Achi booda bakka agasiifta biraa fuudhu kan jedhu. Alaa kulli yaar gaafii takka si gaafadhu bareedaa keenya. Gaafadhu waan feete ati waan feete gaafadhu. Wanta yaanii fakkeenyaaf isii dura fuutee jirtaati. Hin foon. Takka isii boodoo fuudhuu ni feetaa? Yoo waan ta'an irraa argadhu ishii qofa irraa argadhe hin fuudhu. Ati shanyiitii jabaqqa. Very good. Wandi no. Wallahi laazim dhiirti kana talafeeti. Dhuguma wallahi. Badhaadhaan tun dhiir. Mee dhagee. Bakka wallahi. Fati. Dhibbarraa dhibbatti ta'e maaliif jehi na gaafadhu qashtiiti. Dabree dhiin qormaata. Bakka. Dabarte fatanaa maaliifis hin jedhe beektaa? Dhageeffadhaa meena dhageeffadhuu wallaanummaa fayyarraa waneen isin ibsu jira. Maali ka jettu hote yaani fakkeenyaaf isii tana fuute bultii hojii jaarratte already yoo waan barbaaddu maraarraa argatte waan jaartiin jaarsaa gootu yoo sii goote waan kabaja jaartiin jaarsa kabaju yoo sii goote yoo ajaja kee goote yoo waan ati barbaaddu sii goote yaani irratti fuudhuu dhiisiitu dhalaa tanaatu dhiiraa labaasa dhalaa tanaatu akka dhiirti fuutu godha. Dhalaa tanaatu akka ijji alabaatu uwwata waan ta'eef dhugaadhaa jaarsa akkatti qabattutti yoo isin qabatte isii boodalleen fuutu isii duralleen fuutu fuudhuufillee yaalii karoorallee hin qabdu jechuusa. Very good. Bakka nice argattee jirta. Bakka fatiitee jira kun. Na dhiira jettee afaan sadiin kan gallastu sa'ana nan gaafattu lubbuun san sii deebisa. Kana oofta. Laa sanii miti wallahi fati. Wallahi amma inni naatee waan jedhe geesse yoo isii waaniin talamadaa sanarraa argadhu naa goote hin fuudhuu je. Na'am. Manaas fararraaree. Laa qaldiitti jira malee